Ja basta. Gurbaa, Fedho. Akkam bulte? Obbo Tol. Nagaa keeti. Akkam Nagaa miti moo nagaa ooltani? Nagaa bulte. Nagaa ooltani. Fayyaadha. Maanni nagaa miti moo nagaa bultee miti nagaa oolteedha maal dogoggortanii? Nan dogongore. Maali rakkootu jira? Reetti tokko baddeeti ishiin barbaadaa jira dhala koo. Jabaadhu ka. Jabaadhu. Harme nagaa ooltee? Akkam bulte ilma koo? Dhuftee? Kottu seenaa. Maanni harme nagaa miti moo obbo Tolchaa Faasamma nagaa bultee naan jedhanii nagaa ooltaniidha natti fakkaate waan kun immoo biiftuu qayyarameedha. Tolchaattee nagaa bultee siin jedhe. Ee obbo Tolchaan fa'aa amma dudduuba kanatti natti dhufanii. Nagaa maaltu jira ilma koo abbaan kee kun nagaa na dhowwe nagaa isaa dhowwoof. Nagaa maalan qaba sammuun koo na keessa mana zirame hin jiru na keessaa dhume kanattan dogoggore. Maal ta'e abbaan hin galle moo? Abbaan galmas maal jedhama? Hin galee hin gale kottu laali. Hin machaa moo ka'ee laaluu ra'ee? Inni gale kottu laali. Eeshi abbaa. Kottu laali hojii abbaa. Abbaa maanni daarri kun? Maali nama machaa'e hin machoofne. Dhugaatii ooltan moo? Ana bichaa miti hundumaa machaa'e. Maarree gargaarsa nu gaafadhaa biyyoota guddatan irraa nus hojiin nuna kana booda gara fuulduraatti dhugaatiidha itti fufna. Gubbaadhaan hanga gadiitti hundumaa machaa'e. Ana bichaa miti machaa'e. Abbaa. Inni kaanii hojii dhabee machaa ana abbaan kelkelee guyyaa dhugee machaa'e gurbaa. Itoophiyaa keessatti teeknikni biraan jiru waan ta'eef walumaan machoofne abbaa fuuldurri keenya dhugaatiidha abshir. Ritu. Yoo, Anta, nagaa bulte. dhalata isaa. Horiin koo galanii? Maal si galcha waa'ee horii koo? Kee maal haasa'uu barbaadde? Moo niitiin nanaadhaa of eeggadhu. Nan jeeqin nagaan ol ooleen. Nagaan Sitti ka'e immoo seexanni kee. Sitti ka'e? Ila sitti hime inni ila inni ila akkana si godhu kun booda si dhiba. Dugda kee addaan baasa immoo na beekta silaana tolchaa. Sitti ka'e immoo. Wayi fardeen koo galaniiru amma. Maal si galchee waa'ee? Nana maal si galchee miti fardeen horiin koo galanii? Maal si galchee? Atoo akka nama maayii qabu iyya lukkuu baatee waraabessa gaggeessteen se'a. Inni immoo galgala dabaree eegee wajjin hin galtu. Intala haadha raaqoe. Ayyaanuma keessa ganama na abaartee na baastee suntu na wajjin bahee niitii namittiin akka afanyaa sun iyyuu na lakkafteerra. Eessatti? Kanan jedhu maali atoo na hollattamoo? Har'a araqee tamala jijjiirrate si kuffisuurraa si hollachiisutti ce'e. Silaa kan kee narraa hin dhumu. Bakka si wajjiniinis odoo si waan deemmoo baafachiisee qooma koo jiraadhe. Gubaadhuma kee kanarra abdaariin kun haa argu. Gubaadhuma kee sun irra waan tafee ho'atamte. Maali gaafa si fuudhee odoo guyyaan sun jijjiiramee waa biraa ta'ee jiraate. Maal qaba? Namittiin kun maal taate namittiin kun kan miidhagdu akka isaa dhalti? Moo lafa farsooti tokko faana isa walatti fidee waa jechuuf miidhagaa laata? Yoo nagaaddoon kos rakkachaa jirti intalli haadha. Namitti sakkaaraan sun. Wayi jechaan jirti. Wayi gaaddoo koo. Wayi gaaddoo koo. Wayi gaaddoo koo. Wayi gaaddoo koo. Anatu gubaa kana sitti fide. Mana keessa nan diige miti. Mana keessa nan diige. Wayyoo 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 wayyoo. Anuma. Qabbana koo si nyaateem sareen ilmi haadha ila waan tokko immoo siinaa jedhu likki isatti isa gashaan waan tokko laa waanuma tokko afaanuma tokko sitti haa dubbatu. Chumee kan hin gaafadha namicha kana silaa. Tolcha. Tolcha. Maal taate? Jaarsa kana. Maali akka dubartiin da'umsaa ciniinsuun si qabee kan miidhatu? Maal rakkoon kee moo akka amala kee? Sitti kee. Waa. Lakkii of kaltee buluu isin wayya lakkii. Maal lagoota? Badduun si baatu. Maali rakkinni? Na yaaphattee immoo narraa buufadhu kooraa kee. Sitti me la qurqurteen la qurqurteen la qilximii lafa si kaata'u dinnaan. Ela ofii eegi. Silas gaafas tiqee akka rooba arfaasaa kubaa si gungumsiisa. Ofii eegi. Fayyaa isaa dhowwu. Ittuu badi bahi kana caala. Niitiin nana lakkii kishima si godha. Maal fidda? Nan tuqin. Tolcha nan tuqin sitti mee jira. Waa. Waa. Maal fiddaa? Maal? Waa. Waa. Ila. Maal fiduuf nan tuqin tolcha. Tolcha nan tuqin. Ila. Gaaddisee! Gaaddisee! Mee kottu! Kottu. Maal baattaa? Ani nuti kun eechaa dhufe. Kana achuma gootu ati? Eechaa dhufe maali eechaa dhufe? Kan namicha kaleessaa fedi natu ka'a. Namicha kaleessaa gizee akkasitti sakkartee lafarra lootee akkatti dhuftee beektaa kaleessa? Akkasuma gizma Maal urgufamtii kushiinaadha maal godhanni? Kushiina seenu malee kabidda qaammadhu malee hin jenne. Hoggaasuma sitti buusee ba'e isumatti sitti buusee. Addaan Maal nutti argitee jirtu? Addaan baafadha kamiif addaan baafadha. Anumatti itti kenna. Eshi ol kaa'i addaan baafadha. Anumatti itti kenna dhiisati. Eshi. Dhiisati gidduun qabaatin. Eshi addaan baafadha. Gidduun qabaatin. An baree kun. Ani botolchaa miti mallayyichi. Anan ishii godhu beeka kaan. Amma beeka kaanan ishii godhu. Tolcha. Bomiidhagsi. Noori. Gurbaa. Nagaadha. Nagaa maaltu jira? Nagaa maaltu jira? Maali maaltu bade gurbaa? Maal anoo isuma kaleecha na dadhabsiifte suniiniin maal lafa jeechite kaleecha. Kodebi een. Debi. Koon eessa dhaqxee achi deemtu? Mara badde fakkaatto. Maali isuma kaleechaa suniiniin bakka achumatti kottu kwa. Nan dhufa qoy birrituun horii kanatti gadaan naaf baata. Dafiituma kottu. Nan dhufa horiidhuma kanaa deem malee. Ee haa ta'u sin eega. Haa Yo, ta'u galcha. opa. Warri kun. Noor noor. Duro. Naannoon jiru. Noori noori maali jirra noori tolcha. Naguma. Fayyaadha. Kottu Sila. Miidhagsa. Duro. Miidhagsa. kottu kottu. Jirtu. Nagara, akkam. Fayyaadha fayyaadha. Nagaa jirtu, tolcha. Akkam. Maali. Gurbaa. Akkam. Amaan biyyaa isinii baata. Attam nama. Jirra kun. Maali. Ati soo. Dhagee maalani dhugaadha gulataan keenyarra baay'ate gurbaa akkamumatti hin deebisan. Maali jedhe mani. Mee dhugi mee har'a immoo kecha. Dhugi mee maali kaleecha baay'ee mana obaaste dhugaadha. Tolcha. Ani akkamumatti hin deebisan jedhe gulataa kee kana. Maali. Rabbumti sii baatee sabdaari tolcha. Maali qabi kecha qabi. Isa wal bira jiru. Maali kanuma anuun irraa dhumaa eenke innumuun. Hayii tolcha. Mee dhugaa tolcha maalu naannoo si jaalata. Maali maali. Dhugi maalu naannoo naannoo si jaalata dhugi tolcha. Ishi dhugaan jira. Maali mana didaa dhugee dheetuman dadhabaa. Maali. Yeroo hunda ulgisee manaa bita. Maal lama natoo dhugaa jiru. Wulataan sirra Dhugaa baay'ate. jirra. Dhugaa. Dhugaa dhugaa. Jechaa kan maali? Inni dhaqqabne moo maal nama na dhugi? Jechaa qabi maal taate? Gurbaa Anda adda buutu si immoo ani dhugaadhuma jira maali? gurbaa maal jechaa jirta? Maali dhugii namaa dhugii akkanumaan irraa deebi'aan kee ulataan. Beesa ulataan ankoo baay'ee. Maali dhugii nama na dhugii. Tolcha maaliin dadhabde moo ka'e kaa bayi? Gurbaa Baay'ee nan dhufaanoo? Maal jedhe? Jaarsi jaarsi qabu. Orma jedhi. Jaarsi qabu kai kai. Asuma Jaarsi qabu. Baay'ee nan dhufaanis isuma. Kai jaarsi qabu. Jedhoo. Qoy gurbaa. Balbalicha achiin miti. Asiin baay'ee kana nama maal taate? Gurbaa maal? Jecha dhaga'u. Karaa dhufteen beek maal jechaa jirta? Asiini maal jedhe? Nan dhufaanis. Hafe baraan mana kee wayiin gala. Mana keenya. Haadha. Qoy kanan jedhu warri mana kanaa. Haadha galti. Ay. Maala baasii. Nuti ikkoo jechuudha. Nuti ikkoo. Ana isin sodaadha ta'e moo sin qaba jemmo. Ala yani ana tolchaa sin sodaadha moo. Nyaan keettan naqa malee ishee nama la akkasitti dhaabatee la akkasitti tokkosaa turedha la akkasitti la akkasitti dargii meeqa buqqisnee nuti akkasitti dargii qofaare kan mangistuu nuti mangistuu iyyuu hin gashine ishee la akkasitti la luka tokkoon dhaabanneet akkasitti la akkasitti. Sin sodaadha seetuma. Isayyoo ana tolchaadha. Isa qofaa akkasitti tokkosaa turre nuti la akkasitti. Eessa dhaqxareedha gurratti dhoosaa turre immoo nuti. Walitti fincoofne gar xalaa. Koi, kan na dhibu. Ati hanga yoomitti dhaabatta arbamallee teessee na wajjin farsoon jettu. Moo akkuma koo guyyaa tokko tokko kan dabran miidhag. Koi ani anan jedha. Anan jedha. Hanga yoomitti namni marii ta'a. Ati kottu mee wajjin marii teenya. Kottu dhugaa. Akkana goona jechuudha. Paarlaamaa Baargamoo jenneetu hundeessina. Paarlaamaa Baargamoo immoo mana keetti haa ta'u. Bakka manni miidhagsaa faana hojjeteera. Manni birrituu faana hojjeteera. Dhugaa rabbi. Akkana goona kana booda. Akkana goona. Baay'ee dheeraadha miti ati? Biyya kana siif hooggansa laanna biyya kana malee namni hooggansa nu dadhabeera. Nuti farsoo fi gandiif qambara wajjin wal lolaa ollaa biyyi siyaasaa nurratti wal lolaa oola. Nu washurumaa fi waa biraa miti. Nu hoogganurumaa fi waa biraa miti. Amma kanaafuu jara abbo. Si wajjin inni isin haasa'u. Nama seete moo? Argama. Nama seete moo? Kan akka guddaa si guddisuu kooti banaan si wajjin haasa'u. Waa! Paarlaamaa teenyannaan immoo ximmoo boru na filadhaa akka dhumne egaa. Gabareettoo waaqa fide. Gaadoo! Yee gaaddisi! Gaadoo maalidha? Hin baates diruu jammaarte akkuma gaaddise! Gaadoo! Gaadoo! Yee gaaddise! Gaadoo! Maal jettini akkuma birrituu koo diduu jammarte moo ishiin kunis? Birrituu! Gaadoo! As jirtaayi? Maarree immoo gadi hin baatu birree koo. Gaadoo! Gaadoo! Intaa maanni ati si deddeema maa itti? Si barbaacha nama miti moo maal taate hawwannoo jettu? Nyaan jedheen achi kootu maal jetti ishiin kun ammoo? Jaartiin nana? Gaadoo! Gooftaa Yesuus. Namitti irraa maal hojii dhufte? Maal goota ganama kana? Yaa eessan seena? Maalan dubbadha garaan na beeke? Eessan naqa? Eessan naqa? Eessan naqa? Har'a ba'e. Har'a ba'e. Maal hojii dhufte haa? Maal goota yaa? Nan beekadhe yaa? Nan beektu kaan obbo Miidhagsaa. Dhiironnee sibiilaa. Nan beektu kaan gurbaa. Ila. Maal gocha dhufe haa? Mana koo Saaree. Baala kee. Elaa na beekta miti? Maanguddoo dhagaye. Mana baatti kuni Nan beektu. Elaa siqina. Siqina bira. Siqi. Mana keetti na dabadabde. Iris. Maal gochuu dhufte mana koo? Jaarsa kabajaa. Na dabadabde. Mana koo maal gochuu dhufte? Mana kee moo? Mucaa koo barbaacha dhufe qaba. Mucaa koo? Mucaa. Tolcha. Maali maali lama guddaa turre. Koi gurbaan ani nan beektu miti. Eeres beeka. Ana sanyii barra bakka inni isaatiin. Na beekta Haa miti. ta'u sama meedhiisi calisi. Ani ishii kan afuuftuu haadha farsoo na bitaafii ture. Ere abbo tolcha afaan dadhabbiinaa. Hiyyeetti haadha ani haadha mana keerra mucaa koo fudhachuu dhufe malee maal gocha. Maal jette tolcha? Tolcha. Na balleessita eekoo. Mucaa koo barbaachuu dhufe jetta. Mucaa koo barbaachuu dhufe jetta. Adda ishiin addaan baasa mana koo. Mana koo Maal taate? Jaarsoleen biyyaa baguma. Maal taate? Na laalaa jaarsoleen. Sinii jecha duu qabna jaarsi. Isa maanni Beektu gana. Kai. Jaarsi gaafa dhufu. Anas wajjin. Maanguddoof safuu laattu. Jedhama. Akkamitti guddatta? Maali mana kootti? Mana kootti? Bari bari Bari. bari. Tolcha. Jaarsitti. Baru bari baru bari. Achi wal argi. Odaa jalatti wal argi. Haa ta'u naa laala. Naaf haa laallamu. Si laallamu. Naaf haa laallamu. Kun immoo. Haala baashii. Maali? Kottu maanguddoo deemu. Ko. Kot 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 bai bai bai. Ada ke kana fuudhi baasinarra. Fuudhi baasinarra. Atis bai wajjin ilma diqaala. Wayne wayne intal intal. Bai bai. Bai. Ashi. Ko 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 miidhagsaa dilgaa saanaan bade kaaya. Akka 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 akka. Nargita hunda keem. Akkam akkam ilma koo jedhaa mana koo dhufe mucaa koo. Abdaarii hin argina wal argina. Betul. Kau lah apa? Ini sama mana lagachuu keetan manas keessoo. Kai horii sun akka yaasa jaarsummaatti jaarsoleen itti waamaniiru. Kai echi dhaqna. Maali maal rakkoo jira moo? Rakkina sitti. Ilaalan kee narraan dhufu. Kai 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 jaarsolii bira dhaqna. Of kalcha, of kalcha. Of kal of Of kalcha. Obbo Miidhagsa. Abeet. Jira. Tolcha. Duratti waamicha keenya dhageesse dhufutti galatooma. Mee amma gara dubbii keenyatti gaafa gallu kan nu asitti si waamneef kaleessa wanti isin irratti mul'achaa ture suni wanta gaarii miti. Maal taate jettee sirumaa gidduutti maanguddoo Maanguddoo. Bankee dammaan qabe. Dammaan qabe. Maal seeta obbo Miidhagsa? Mee isin obbo Tolcha isinis obbo Tolchaaf obbo Miidhagsaan safara tokko jiraattu naannoo tokko akkamitti wal lolu? Isin nama wal lolu nama wal lolu miti nama wal gargaaru turtan. Wanni kaleessa isin irratti argine garuu sirrii sirrii miti hin ta'u dhugaadha dhugaan ta'u. Egaa na of kalcha. Na of kalchaa maanguddoon. Akkuma isin jettani wanti kaleecha obbo Tolchaa faana walitti buuneef inni dhufe mana koo machaa'ee maal jedhee ani isa duukaa deemeen ilaalaa ture. Manuma kootti immoo mallayyoo gatee ba'e. Isuma irratti immoo asubaa na fixadhaa na of kalchaa. Of kal of kal. Mucaadhuma koo isa badhaasaa kana beektu. Fedhasaa kana beektu. Maal godhaa innumtuu hangooti mucaa koon barbaacha dhufee jedha. Inni immoo Isumatu jedha. Isa gaafa duraa isin jedhe haadha manaa koo irratti qabamee achitti mallayyoo gatee ba'e. Ani bati. Qabeetti afaan ka'e. Natti hin dubbatin. Afatti natti hin dubbatin adaraa seera. Maanguddoo hin laaltu miti. Tolcha Tolcha. Natti hin dubbatin. Sanuu hin dubbataayi. Asittis moo? Seeraan beektan isin? Walitti isin aarsuun bitan asittis waamne isin. Haa ta'u gaa, haa ta'u. Wanti muraanis. Kanaaf waan inni mana koo dhufeefis naa baraa. Mucaarumti kunis akkan isaa ta'e adda naa baasa. Adda naaf haa ba'u. Kanuma na of kalcha. Tolcha. Atoo mee maal jetta? Miidhagsaan waan jedhe dhageesse silaa. Maanguddoo. Dubbiin bulte lafee taati. Dubbiin kun bubbulteetti har'a ifaa baatu malee. Haa ta'u ka. Haa ta'u. Erga jettani, erga baastani. Mucattii kana argitu miti fedhoo. Qomanaa ishii taanaan, fuuluma ishii taanaan, rifeensa ishii taanaan. Namichuma kanarraa maal qabdi mee maanguddoo naa murteessa? Silaa dhallakkooti. Ani dhala kootiif jechan qe'ee isaa dhaqe. Kun immoo kan ta'e qaata amma miti. Kan qe'ee isaatti anaan na dabaddabee biyya keessatti ani biyyan kabajame keessatti na tawaarradee isa qofadha. Mi'a maaluma jechuudha kan dhala koon barbaacha dhufe malee ni dhala isaan xum. Maanguddo dammaa siin qaba dammaa siin qaba. Ani obbo miidhagsaa dhageenya. Ani obbo Tolchaa dhageenya. Amma dhugaan asuma gidduutti. Mee isa aan achi nu baa deemani haadha manaa miidhagsaasti gaafanna. Gaaddisee ishee biraatti dhugaan. Dhugaa. Ishee biraatti dhugaadha. Sinurraa siqaati. Dhugaadha. Gaaddisee asitti nu hafati. Kottu. Kottu itti hafati. Ina haasaa ammoo cufa. Afaan qabattee taasifta. Maaliif si badde amma? Maaloo kinnana nama keessatti na tawaarradee. Waan obbo Tolchaan jedhu kun sirriidha. Mee maal jetta too mee dubbadhu. Baatee hin galiin dhugaan jaarsa dura dhaabbannee Sobuun hin danda'amu. Sobni baay'ee sobe baay'ee Intala namaati maaf sobdan sobiin. Mucaan dhuma isaati lakkii kaana Anuma tolchaa. Anuma tolchaa jechaa. Chaati kaana jedhaa miti. Haa ta'u haa ta'u. Dhugaan jiru kan. Haa ta'u. Ishee. Miidhag. Obbo Tolcha. Kottaa mee kottaa. Maanguddo. Mee haasaa haasaa. Ishi. Egaa dhugaa dhageenye. Dhugaa haan baateetti. Obbo Miidhagsa. Daa'ima kan namaa kennu waaqi. Obbo Tolchaan akkuma jedhe daa'imni kun kassaati. Maanguddo. Dammaan qabeen Itti hima, itti hima. Obbo Miidhagsa. Daa'iman namaa kennu waaqa. Ati sin aariin. Haati manaan kee mucaan anuma obbo Tolchaa jette. Maal goona ree? Dhugaa dubbatte. Eesi. Tolcha. Maanguddoo. Maal ati dubbatte? Miidhagsa. Miidhagsa. Maal dubbatte? Inni cufaa immoo Miidhagsa. Dhaabee afaan kee gurbaa. Tolcha. Achi mee achi achi siqaamee mucaa waan jedhu dhageenya. Achi siqaame. Firasa. Kottu kottu mee kottu. Kottu kottu maa miti kottu. Koo gabru. Si. Firasa. Kottu siqa asiqi. Naan sosodaataa. Kottu. Abbaa keetii. Laayi. Amma nuti waa lama si gaafachuu si waamne sitti. Yaa jaarsa bira dhaabbatteen sobii waan keessa kee dubbadhu. Ilaa akka gootu obbo Tolchaa bira moo haadha kee gaaddisee bira sii ta'a sii wayyame eessa taa'u barbaadda? Haadha koo bira naa wayya gaaddisee bira naa wayya. Ishiin isaa dhuma taati. Haadha keeti ishee Haadha koo naa wayya. Gurbaa akkanan ta'iin ilaa akka gootu. Tolchaan beektaa ijoollee hin qabu. Hin qabu inni ijoollee. Qabeenya immoo funcaanitti qaba namichi. Qabeenyi isaa mallaa godha haadha koo naa wayya. Maanguddoo waasi. Maanguddoo koo. Maanguddoo. Tolchaa arma biratti gali. Ishee gurbaa. Erga jedhe. Tolcha. Kottaa. Miidhagsa. Kottaa. Kottaa kottaa kottaa. Tolcha. Miidhagsa. Kottaa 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 ijoollee koo kottaa. Miidhagsa. Tolcha. Sinii nama wal lolu miti. Dhugaadha. Saara meeqa wajjin dabarsita miti? Dullaas walii walii keenyaan barbaachisu dullaan. Dullaas gataa. Atis gati. Kaayilala. Kaayilala. Walitti araarama. Walitti araarama. Onnee keessa irraa walitti araarama. Homaa. Homaa. Homaa rakkoo hin qabu. Onnee irraa. Onnee irraa. Kana kun ijoolleen keenya akkasi. Tolcha. Birritu. Kottu. Kottu. Haadha mucaa sii kennee. Kunooti abbaan keessa kana gurbaa. Abbaan keessa kanaa fi birritu. Mucaan kun isa maqaa eetate. Ililcha akkatti. Waaqayyo haa galatu. Kottu buchoo koo buchoo koo saree koo. Eeyyoo. Haadha lama qabda. Saree. Maala maala maala. Kottu na bira na sodaattamoo? Maanguddoo haasaa haasaa mee haasaa mee xumurree kaana. Wayya wayya amma ka araarris bu'e. Araarris bu'e. Mee ee obbo Tolchaani. Obbo Miidhagsaan mucaa kanatti baay'ee dadhabe. Dhugaadha. Guddise. Baay'ee baay'ee dadhabe. Dhalchuun waa miti guddisuutu ulfaata. Ani itti dadhabe haa kaffaluufi. Muree fi lafaa godhuufi isaanis isa fudhatinaa deemanii obbo Tolchaa waan ta'e lafa godhiif. Mee akka gootu reettuma lama jiruun baadiyyaa kunis akkasuma waan ta'eef reettuma lama tol obbo Miidhagsaadhaa kenniiti. Hingaa bakka hingaa hingaa. Eeshi ka eeshi waan sin jettan hin dinnu. Reetti lamaan isaanii Boruma barii fidi. Borobboroodhaan ka'ee nan fidaa. Boruma ka'ee fidi. Eeshi eeshi eeshi. Ulfaadha. Carraa kooti. Kanan taan seenii gaafa ganama. Sayyuun booda.